Quraana qofa waan qaraanufi yoo waa sagalee wayii nama biraa dhageessise abbaa achitti hin dhagayamu. Kanaaf hin malee sirri dhageessisa. Amma mute si godhe hundaa dhageetteerta jechuudha. Dubbadhu amma. Haa ta'u baay'eetti. Amma haasa'i mee. Mute osoo hin godhin. Yoo mute osoo sin godhin haasa'e sagaleen seenaa waan jiruufi jechi tokko si bira dhufaa kuuniin awwaalama. Kuuniin dhufaa kuun immoo ni awwaalama. Amala silkii keetiitu akkasii. Amala osoo hin taane anatu akka quraana eegale kana jechuudha. Faaxeen tun markaza imoo keessa faaxeen bilbilti si jeeti. Bakka sababa kanaaf inni jirre. Sagaleen bira hin jiraanne seeraan dhaqa. Bareeda. Dubaay akkami bannaat? Yeroo kana fiizaan ani bannaate gad dhufaa dhiirri asitti baay'atte faaxeen bilookii nu fixxe ganama ol kaanu bilookii 10 15 argina. Ee wallaahi baguma onnee shamarran Dubaay tana rabbiin qabbaneesse gabrummaa Bangaaliitiif Suudaanii jalaa baase dhiira kenna achitti baay'ise wallaahi. Bar waggaa 9 dura mana tokkocha keessa faaxee 50 dhiira tokkotu wajjin gala wallaahi hin qalladdaate. Doktora jecha kun amma doktora akka ta'e beektanii. Wabillaahi ilkariim waggaa sagalii sagal sagal har'aa Mana tokko keessa dhiira tokko faaxee 50 gala. Waan ofii beeku hin baru. Ijoollee anatti dhiyaatan hiriyoota kiyya. Akkatti viidiyoon adda walanii mana keessa deemee ilaale. Laa yoo san maal si fakkaata? Yoo sanii dhiirri sun tokkichi dubartii san rakkoo jaraa kunuunsee bashannansiisee halkaniin lamaa sadi jijjiiraa hojii jiraata. Ammaa kun immoo Muhammadoon cheestan ka waan tokko hin beekne kun itti darbe biraa tara gaaf kaani. Wallaahi lakkoofsa keetiif kan mubaarak dubartiin nan gaafanne hin jirtu biyya kana keessa. Ginani hin jiraa miti maal godhaa lakkoofsa namaa qoodee biyyi godhaafi malee waan rakkatan isaanuma beekaa keessatti yoo wanni nu beeknu kanuma faayidaa isaanii qabu baay'achuun dhiira kayoo saniin kunuunsa. Dhabanii rakkachuurra argatanii wajjin rakkatu wayya. Alkoortu na rakaa warra daliltatu waan dubbatu hin dhageeffatu. Amma faaxee Dubaay waan dhagaye kaa. Halo. Hamziyaa eessa jirta? Wallaahi Dr. Asliin har'a gara laafaa malaamsisan irra deemee dhabanii rakkachuu mannaa argatanii been baara deemna jetti namuma tana takkitti manatti nafu na eeggadhu. Amma baara deemaa liivii seenee yoo durbi teenna guutuun baara irratti wal geettu Muhammadu Sokuu ta duraan mana teettus. Yaa habiibii dhabanii rakkatura argatanii waliin rakkachuu wayya deema isin deema. Waa geeshoo itti tumta mominaa itti findeeydanii miti deema kennadha anaa isinin jedhe faaxeen duma. Takkittiin teessan manatti hin hafina waan keessani. Taraa kaa ijoollee deema. Duraanuu baararra deemaa jirti. Manatti hidhuu barbaadde ati silaa. Doktara keenya. Barbannaa ta'e doktor san qofallee miti amma ijoollee ila. Maal taate beektaa? Keenya kun hin himaa beektaa? Nama yoo faate tokko jilla barse. Ara haa doktor Asri. So, dhuftaa. Kootu malee duukaa hin deemnee waa nyaannaa si jedha. Hin dhuftaate. Duukaa irratti tawajjiin laafii dabarsa sitti maani. Wanni kun iccitii waan bira ga'eef amma gara keenya kalee dhiisanii bar gara uummata kaanitti baay'inaan nama baararratti fakkeenya ijoollee keenya wajjin agartu abadan. Abbaa ijoolleen Dubaay miskiina dhiisi gara laafoo kiyya maqaan balleessiniin jaaladhaan shamarran sirba baasee fi baran shamarran Dubaay. Kitaabni si duubaa kun osoo ta'e mee sirbin dhageenya xiqqoo. Sirba baasee shamarran Dubaay. Atillee akkuma Mubaarak Musammaa kana jijjiirattee nu fixuu hedda akkam. Ani maal waa isin fixaa miti an taaptaa himaaf koppiliinki naa gooti waan biraa homaa irraan barbaadu jedhi. Ani walaa Dubaay hin dhufaa hin jiru. Waa takkaa irraan barbaadu garuu baay'ee jaaladhaan. Ani shakkee jira paaspoortii kaansaluun ooltu godhi. Akkam dubartii Dubaay Dubaay jechuu baay'isne gidduu kana. Abadan abadan wallaahi wallaahi osoo waan fedhe sagantaa fedhe qabaadhe an dhimma hin rakkifne miskiina mana madaamii kana naa eebbisaa jedhee yoo danda'e ufumaa eebbisiifadhee dhufaniitiin irruuza nyaatan malee alaa darbe. Maan osoo dhufuu barbaade mucaan Silkii bitee naa erge sun muluu ispoonsarii sii ta'a naan jedhe bar keessaan nama natti ergee naa bilbilee na dubbisee ofii hin barbaanne malee faaxayyuu rakkisu. Dubaay dhufuu barbaadan ijoolleen dhiiratu warri gurguddaan birri qabu hoteela qabu kunniinuu qallaalli hin jaalatan. Haara doktora billaa anuu si kadhadhe. Nutti dhufin ka dhufee taateen harkaa fixeera hin dhufin billaa rabbumaa jedhi maal dhuftaan. Eh? Dhufee dadhabne. An Dubaay dhufuu nageenya kiyyaaf sodaadha nan Nutti dhufin. dhiiftu irratti wal fixxi akka badaan na jaalatti faaxeen dhufe. Ani immoo ka silaa guyyaa takkitti poolisiin makiinaa bal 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 godhaa si fuuldura fiigee irraa shamarran asii badduudha bara saala minaamin hin beektu abbaa ta'e. Lubbuun abbaan hin eegne waggaa hin geettu jedhanii ani maaltu Dubaay na fidee booda akka horii boni dha'ee alga irratti na hambise. Eh? Kunoo shamarri Shamarran barreessaa hundi kakattee wallaahi kottu wallaahi kottu jedhe. Na nyaatu hedduu hin dhufu Samiira qashti biyyee nyaadha isin hin dhufu hin dhufu. Hin dhufin ati hin dhufin hin dhufin doktora keenya achumatti. Maa yoo dhufellee riskiin tiyyaaftee garagara amma rakkoo qaba. Ati beera gurguddoo jaarsi biyya jiru naannesi ta'an xiqqoolee waan qabne tana na jaalataa garagara. Nageenyuma keetiif jedheeti. Ee akkas taate malee ati beera Nageenyuma gurguddoo keetiif jaarsi jedheeti biyya malee jiru ani ta ilmaan biyyaa qabu naannesi ta'an ati xiqqoolee waa takka hin beekne na jaalata. Eh? Egaa bakka biratti bakka tana hin baranne faaxee imaaraat keessaa ta'e ilma tokko hin jirtu naamani. Wallahi daa'imni Faaxeen taachi imaaraatiin keessa ilma tokko ta biyya dhabde hin jirtu. ta osoo dhiira wajjin guyyaa tokko hin bulin Dubaay hin dhufte jira. Miskiinni daa'imni ana beekaa hin beektu. Amma Samiiraa Abbush takka gaafa gaafa dura paaspoortii baafattu waan xiqqoo isiiti. Waggaa 5 moo 6 itti dabalanii sobanii paaspoortii baasaniif reefuu guntuta kana baasaa jirti kuna waggaa dheeraa beeka kootu jettee kakataa jirti. Isii san eenyu fide biyyarraa? Abbaan fide? Haadhaan fide. Haati makiinaa oofti. Xiyyaara oofti. Xayyaarri eerpoorti irraa gamanaan deemu kaachumatti eerpoorti tafa malee. Bara Makiinaa kee eessa goote ati? bara. Eh? Makiinaan hin binne bara inni kijibaa ijoollee momoraari cafu malee. Mee wallaayyeen. Gara laafoo ati yoo aarte waa balleessa malee dhugaa dubbata. Gaafii takka qofa si gaafadha kootu mee gara laafoo qabrii qabda. Gara laafoo. Ijoollee taap taap. Gara laafoo. Network na qabe taap taap godhaa gaari. Maali ni gaafadha? Ooyee. Ati hin sobdu beektaa waan natti toltu keessa. Duraan ijoolleen Dubaay ta mana uffata mana garagaraa mahallii garagaraa waa gurgurtu tun qaqal'oo reeffa takka amma baatii sadiif afurii as gagabbattee jirti. Maal nyaattee akkasii fufurdatte ijoollee waa gurgurtu tunniin. Warri shiita shiroo homaa homa gurguru kunniin. Dhiirri moo dubartiin? Dubartiin. Niitworkii jira. Dubartii jette doktora? Dubartii dubartii waa gugurgurtu tunniin maal argattee gagabbatti? Dubartiin wanni furdataniifi tokkoffaa jechuudha. Saawundiin kee jira? Hin jira hin jira. Yaa irratti qofa irratti warri amma fudhate kuni duraan beektaa doktorri biyya kana hin baay'anne isuma qofa online hin dhageenya malee doktorri hin jiru. Eshi. Daganne doktora baay'atee gammad jira. Akka doktora ifnaan faatu jira mana itti dawaa kennanii dawaa san fayyadaman dawaa san nyaatanii takka jedhu. Lammaffaa irratti immoo baatee nama waa gurgurtu bakka baay'ee ooltii beekta bakka takka asillee achillee achillee dheetti nama baay'ee wal beektu. Aye. Gibjaa akka kabbaadii kana gaarii guddaa birrii shanii fi sadii kana osoo hin taane 150 200 haga 400tti jira. Fakkeenya. Bakka itti waa affeeramanii nyaatamu. Ee. Eshi. Damma san fudhattee yookaan immoo dawaa doktor abbaa naan san fudhannaan iniinin kana gubbaan daballaan namni akkamitti furdanne remee atummaanuu yaadi. Bareedduu sanyii jawwee sun faa barru yoo qilleensi jabaan dhufe hin kufti amma isin hiriyyaan isinillee taate viidiyoo hojjechuun sunillee gabbatte. Haliiman. Laa taan viidiyoo hojjetu sun taan viidiyoo hojjedhe sun yoo durallee homaan jettu beektaa jechuun amma garuu hin dabaltee homaan jettu duraanillee isiin. Bareeddu noo. Bareedduun baay'ee hin daballe bara akkasuma. Ija itti bu'e isiin. Eh? Ija itti bu'e wayita arsitti bu'e sana ijoolleen ijaan xiqqoo laaltee baay'ee hin daballe isiin. Giddu galetti. Bareeda bakka asitti haa tolu hayyee. Wal agarra Dubaay yoo dhufe sirba haaraa qabadhee albuuma guutuu dhufuu jira. Achitti eebbisiisufi. Itti himi magbiyaan dirhaama 1000 tokko. Ati bilaasha seenta. Ee? Galatoomi bakka nullee kana garuu ati nageenya keetiif jennee ati achuma nuu turtee osoo kitaaba nu ergitee bareeda hundaafuu saakuriitii jabaa sii goona rakkoon hin jiru. Amaan kaargoo fa'aa jira ana fa'aa jira koomistoon fa'aa illee jiranii rakkoon hin jiru. Haala gaarii. Innaa akkasii. Seensi kun dirhaama kuma kuma dirhaama kuma kuma qopheeffadha ee. Rakkoon tokko hin jiru. Asitti kun xiqqaadha. Ijoolleen xiqqoo hin jiraa miti. Ayyee. Ciccimtuudha. Rakkoon hin jiru. Kumaami 2000 sii goona gaafa dhufu tatummaan kootu. Yeroo gaarii. Ayyee. Itti haa tolu. Warra Dubaay, warra Dubaay, duboo. Warra Dubaay, warra Dubaay. አቤት አቤት እንደምን አዋልሽ? እግዚአብሔር ይመስገን። ሰላም ነሽ እናት? ሰላም ነኝ። እንዴት ነህ? አለሁ። ከየት ነው ወዴት ነው? ከኢትዮጵያ ወደ Egypt ካይሮ ነው። ልትመጪ ነው? አዎ ልበር ነው። ሊበሪ ነው። ሊበሪ ነው። ሊበሪ ነው። Nagaa keedha. Asloo akkam jirtaa? Nagumaa fayyaa Jirtaa keenya. moonii Akkam? xaffash. Ee nan bade kibba kana xiqqoo hojii hojjetaa turetu jira. Biizii turte. Ee biiziin ture dhugaa rabbii. Naguma akkam? Fayyaa wallah. Tokkummaa jalaa qabu. Qabi ka. Tokkee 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 tokkee. Oh my God. Tokkummaan kun beera babbareedduu jala maa deema sina maa sitti ergate. Ee baga. Moonetiin lubbuu dabar. Taan hin dhiifte artistii. Dhiise kaasile. Artistii feemasiin kokkee wal qabdan san hin dhiifte. Waa dhiisi kaasile. Amma dhaga'i Mooneti kaleessa tokko waltajjii irratti artistii Moones jedhe beekta. Moones maa sirba baaftee tokko gaazexeessituu nama artistiin. Poosta'uu kee hin dhiise qixxa sana muradhee kee hin dhiise. Sirreessee. Obbushaa. Jirtaa? Eh? Sirreesseera sirreesseera bar. Maammeedha bar. Edaa namni Artiistii tiiktookuma kanarratti na beekaa hin jedhe bakka nan gadde beektaa inni artistii akkamitti naan jetta innaani dhiifama bakka dhumarratti sirreesseera bar. Baay'ee nama gaddisiisa wallaahi artist siin jennaan. Ogummaa kiyya. Akkamitti kaatee si ta'uu bartee? Si ta'uu bartee akkamitti kaatee ati? Yaa mooneet beeksisaa waan jedheef abbaan na otoo na waamuu baate ani hin ka'u ture maquma abbaa kiyyaa waamu isaatu na kaase beeke. Artisti Moonees beeksisa jennaan bidig jettee ol kaate? Laakkisa Artist jedhe doktor. laayivii hordofaa. Sagantaa maaliitu ture dhiisisanii? Ani hin beeku waa wayiiti viidiyoo laayivii wayii waraabu waan jarri godhan hin beeku isuma maqaan si waamu. Sagantaa maaliitu ture? Eebba agartuu miidiyaa. Agartuu Itoophiyaatti miidiyaa. hundaa'e. Indee nageenya akkan jedhu. Ishi kan qimamoonni mana madaamaa dhaabaa jirti yaan tokko. Lakki qimamoota mana maadaam miti. Mubaarak Musammaa fi Abdii Getaachoo wal ta'uudhaan agartuu miidiyaa oopiniingii isaa ture. Achittis hin eebbisiisu. Yuutuubii moo saatalaayitii? I think saatalaayitiidhaan waan isaan dhufaaran. Tokkummaa jira maan qaxarare. So isaan jedhe yaadaan ture. Waan eebbifame kana qubuma hin qabu waan bara dhuguma bara. Ayisuma maqaa.